Tagaleen kan kee dhagama. Hello. Geemonni taphataa? Maaliin? Shawaar seenuudhaan. Meeqaan? Maali meeqaan hin beektu obsiriidha? Gifti hagamiitiin shawaarii siisee jechuudha. Beektu obsiriin beekamaadha. Kaa beektu obsirii taanaan 3,000 oli. Sabayyee kuyiina kun soddomaati yoo ta'e malee shawaaran seenu ani. What? Yes. Maal? Kun soddomaan malee shawaaran seenu. Kum 30 malee jaalallee keetti dhufee na kannaa? Jaalallee qabaachuu kee maaliin beeteeti? Jaalallee qabaachuu waattee dhadhaadhaati nyaattee dhugaa nama guddaa kana gaarsan qabdu maal goota? Jechuun qabaachuu kee hin beektaaree qabaachuu dhabuu danda'a bar miskiina. Akkamittiin qabaatin ati nyaattee nuyi fedhiin qabdu ati? Nyaadheen dhugaa hin qabu hin arganne hin heerumne. Shawaan qabdu? Haa? Shawaan qabdu? Shawaan qabdu jechuun maachuu? Shawaan qabdu ati? Akkiin jedhe afaan Oromoo kee yoo sii galuu baate. Shawaan qabdu moo qabdu ati qo'e? Shawaan sun maali? Shawaan beektu ati? Hin beeku shawaan afaan maaliiti? Mee wallahi billahi shawaan beeku jee. Wallahi billahi shawaan beeku maal shawaan? Biyya. Maaliif biyya shawaan? Shawaan ka maaliire? Shawaa biyyattiin jedha. Wallahi billahi shawaan qabdu ati? Hin qabu sun taane maa inni hin fahamne. No ati shawaan qabdu moo qabdu shawaa? Sawiyyee hin beeku shawaati bantu. Mee wallahi shawaan beeku jaa. Wallahi shawaan beeku shawaan ani beeku ganda shawaa biyyeedha. Laa shawaa kutaa Oromoon baanu shawaa namaan qabdu ati. Kunoo koomentii amma nama naa barreessa akkas jedhama du'a afaan Oromoo isaa jedhe. Maal siin jaan koomentiin? Ani ol kaaseen dubbisu garuu koomentii na fahamsiisanii jiran. Shawaa jechuun fedhii dubartiin qabdu fedhii dubartiin dhiiraaf qabdu. Akka afaan Oromootti yoo danqoorummaan qabaanne jaarsa hin qabu siin jedhe jaarsa hin qabu jechuun fedhii hin qabu jechuun miti. No. Namni nyaatee dhuguu ilmi namaa banii na dabbineessi namni kamuu fedhii hin qabu. Dhagaa yoo nyaattee dhugde akkamitti fedhii hin qabne reeti? Fedhii qabaadheef dirqama jaarsa qabaachuun qaba yoo hin arganne yoo jaarsa. Yoo jaarsa illee hin qabaanne akkamitti jaalallee hin qabne ree namni guddaan nyaattee dhugu haa fedhii. Jaalalleen maali hoo? Jaalalleen jaarsan kun halaal rabbiin taane kan namni nu halaal hin godhanne jaalalleen ka maali? Okay ati bilbila dhiira takka illee qabdu yoo laga Injana jana fuula duratti ni fuudhadha inshallah. Duuba kam jaalalleen afaan Oromoo hamma kamaa osoo jirte reeti? Duuba jaalalleen bilbilaan haasaanii fedhiin ati lafatti haasaa walitti dhufaa? Maaltu fedhii lafatti sun jaalalletti haasoo hin tokkuma osoo fedhiin sigas jiraachuu baate fedhii qaama keessaa hin qabneef akkamitti dhiira dubbista fedhii wanni jedhamu bara bu'uurumti isaa sagalee dhiiraan haasawuu dhiiraan taphachuu simmeetii dhiira qabaachuu haazal fedhii haazal shawaa haazal qumaarul aakil sharaab yaa bintin hilwa yaa majnuun basa. Dabbal kee gaadde nyaay hin beeku reen waan ati amma jettu kana hin beeku ani bakka wallaalarra nati raay. Dubrummaa qabdaa san. Faarinati duba dhiirri haraami. Siistari kee dhiirri haraamtiin jette. Dubrummaa ni qabdaati? Hin qabee. Tanaafuu maan beene namni dubrummaa qabu dhamaadha barbaata kan beeku. Atuu dhamaa. Maaliif ana? Awween dubrummaa qaba? Jazbaan dhamaa naan jedha. Ansin hin jeeree nama dubrummaa qabuun hin jee? Hin qabu. Dubrummaan qabdu? Dubrummaan ni qabdu hin qabdu? Qabu hin qabu. Wallahi. Wallahi. Injet. Duba namni dubrummaa hin qabne hayyuudha maaliif akka nama dubrummaa qabutti dhamaa taatare? Buusii. Dabbaalee jingaa wal gojjin geemi wal dhufe jamar mataan na'u wala qanee tabalaashi mataan na'u. Ooy akkasiin jee dhageeha. Durbummaan qabee naani ni ati jazbaanaa jedhe. Dhageeha. Namni dubrummaa hin qabne hayyuudha baxala biraaboodha doolaadha shaatira shattaadha. Namni dubrummaa qabu. Waa'ee keetii maal lagalchee ati as keessatti ilaale haan maaltu faafiin dhagee faafii dubbachaa hin jiru baran. Dubrummaa fi dubrummaa dhabuurraa naasoo jira. Ati dubrummaa qabdu moo hin qabdu? Achi keessatti ilaalta. Yoo dubrummaa qabaatte ati shaatira. Yoo dubrummaa hin qabaanne shaatira. Yoo dubrummaa qabaatte ati garuu dayyuus. Waata kan beektu haasonni namaa siin galu dhamaatuudha labba deemta hin fahamtu duudhaadha. Namni dubrummaa hin qabne qaroodha ni hubata ni arga. Si galee? Beekam. Hayyee. Kanaafuu ati imma tarreetam keessa jirti. Inim.
Akkam maasoo jirtu kanatti ati barna durummaa qabda jechuu barate. Kottu fudhu wadiin kaayii. Eegaa. Jedhuun. Dubrummaa qabda reeti. Osoo dubrummaa qabaachuu baatte Ati durbummaa qabdaa? Maamee thank you. Ati durbummaa qabdaa? Gaafadhu naan jedhanii qoy. Dubrummaa qabdaa. Ati sabannaa isheen argimee rabbi adiiti kana isaa wajjin waliin galle. Hin qabdaa? Bakkuma dubrummaan teessu sanuu qabaan qaama dubrummaa baadhatu si qaama malee kamittiin qabaan dubrummaa na gaafattaan. Duba gaafadhu naan jedhanii ni koomentiidha. Jaamaa ji nama dubrummaa dhiira gaafadhu siin yoo dhiirri dubrummaa isa baadha ta'oo. Dubrummaan dhiiraa afaani bara. Laal dubrummaan dhiiraa arraba. Dubrummaan dhiiraa afaani because dhiirri yoo kijibe dubrummaan qabu jaama. Dhiirri dhugaa dubbatu immoo dubra. Ati hin kijibu dhugaa mataa jabaatta malee rakkoon kan kee. Kanaaf dubrummaan hin qabariyaan. Mataa jabaatta malee hin kijibu barbaadudha. Ammoo dubrummaan tiyya lafa hedduun jirtu arraba afaan keessatti malee kan dhiiraa hundinuu akkasuma. Kan dhalaa immoo lafa hedduudha kun noormaaliidha beekamaadha. Amma geema taphattu sistar. Sawiyye geemii best of 3 qixaatiin hin taphadha. Na jalaa milikta taanaas hin dhiisu. Ammoo mataan uwwiste taanaas hin dhiisu. Wallaahi atummaa yoo na qixaatte si qixaatama qixaata kan keema. Hin miliktu dhiyoo tokko hin milikte. Takka miidiyaa kana gubbaa giftiinis adabbii noormaalaanis namni geema wajjin taphadhee namooyaan milqeen beeku Oromoon guutuu narra gaadha. Wallaahi billaahi guyyaan tokko na jalaa milikte. Eenyoo kana yaa? Ana wajjin hin taphannee gaaf tokko laastii reefu amma lammaffaa walitti deebi'u jira hin milikte. Osoo nu dubbachuu baatti yaa si geema nama moo? Ciisuufillee yaadan qabu, jiguufillee karooran qabu, sababni isaanis namni qaqqabatu hin jiru. Okay, rakkoo miti. Ayyaa akkas taanaan gaddee biyya akka duraan girtu sun ta'e. No, cirfadhu gaa. Akkana hacuuccee jirta amma isa akkana keessa qabdee jirti wallaahi lisi. Xaxii bakka bitti aduma dirqama akka ta'e asirratti lafa haame. No, ciqilee tantee lafa mubbuus jilbara keessatti sin qabin lafa mubbuus ciqilee tantee akkanumatti firii godhi. Gifteen adagoo jirtaa? Shabakan kiyya mukasitti. Alo? Shabakan kiyya muti. Wanta na godhan. Rakkanne wallaahi laazim. Kiyya mukasitti. Adagoo jirtaa? Shabakan qabdu baruudee. Aba shabakan keeti malee kiyyaa miti na dhageeffadhu waan asin jedha gidiru. Shabakan keenya. Shabakan si na biraan si qabaa jira. No, naqabutti hin jiru lakkin hin jira. Waan asin. Shabakan keenya jamaa. Keeti jan shabakan keetiiti. Amma sirrooyte. Okay, dhagee waan asin jedhe. Akka amma jirtu kanattis yoo teessee wali qabdee jirta isaati. Tokko jedha. Okay. Ciqilee ta'e dambani. Duba. No, dura takka ol diriiri. Ol diriiri. Ol diriireeti. Ol diriireeti. Ol diriiri. Diriiri ati hanga numa ande maala faddi diriiri ta'i udduun ta'i qat jee. Arabalo. Okay. Amma sirriin dhageeffadhu ayyee. Harka kan kee akkanan godhin akkasin godhin harka kan keessan asii isaa jechuudha. Kallattumaan fuudhii kee farshaa si fuuldura jiru kana ciirfadhu osoo akkatti fixas hin qabne akkanuma kallattiin. Shabakan si qabu jiraara na biraan. Wallaahi. Sagalee kan ta'e malee. No. Shabakan kee jira mun jiru. Natti maasii. Wallaahi laazim. Ummata shabakan. Wallaahi dubbacha. Shabakan kee sirri jira mun sirri jiru gaas. Komentii naa godhaa. Shabakan kiyya bareedaadha gifti deema laafii irraa biyya qottu si. Khayyaa jamaa. Keeti biyya qottu. Laafii irraa biyya qottu. Takka ati natti ergisi biraa hin ba'an. Best of 3 naan galu ani yoo nama keessa jiraatte beektaa sirran kaanne oo miliktallee nama keessa jirtu xiqqattaallee. Aboon nama maali haasoo itaa miti badhu amma adabbiin kuma sadii oli okkee? Taama welcome. Kum sadii oli. Kum sadii ol. Best of 3. Dabita godha faama. Adabbiin asi qixaati fudhata ammoo. Hayyee dabita faama. Filis yeroo takka hundi keessan mee taaptaabii. Yeroo takka hundi keessan nama kuma takkaan jirtanii hundi keessan taaptaap gaayis. Maamatamin filis taaptaap ni dhufa. Dafa hundi keessan.
ፕሊዝ ታፕ ፋሚሊዎች አንድ ጊዜ ሁሉም ታፕ ስክሪን ጋይስ ሞኔ ዳባላሉ ቀብና ሰዲም ባይስ